jiraachuu feetu rabbi siif haa laafisu. Dhaamsi kiyya kan duraa obboleessa kiyya bultii osoo hin jaarranneen duratti waan si barbaachisuun dhaamsa tokko dabarsaa anaa fi atiis namatti fayyadatu rabbiin waa godhu. Tokkoffaan wanni sirraa eegamu ibsirreessu nama diin qabu ta'e nama naamusa qabu ta'e nama gartee ajaja rabbii fudhatee jala deemu ta'e ifiif dura sirraawe ifiif dura qaceele nama sodaa rabbii qabu ta'e qajaalala rabbii qabu ta'e qarasuula jaalatu ta'e sallallahu alaihi wasallam qajiruun isaa dunyaa tana keessatti rabbuma jaalachiisu wahuma rabbiin irraa jaalatu qofa nama hojjetu ta'e nama beekumtiin barbaanne nama biratti khayrii malee sharri sheerin goone nama fira maxxanfatu haadha abbattaloo oolu nama ajaja rabbii guutumatti fudhatu ta'e kun tokkoffaadha wanni siidhaa obboleessa kiyyaa waan sirraa eegamu jechuudha. Lammaffaa dalagadhu rabbi riskii sitti haa kennu waa keessa kaadhu osoo fuudhatti hin seenne duratti yoo waan qabaanne kabajaan harkattu gatii sin qabdu ni beeytaatu nafaqaas baasuu namni hin dandeenye kam taare si galtee dalagadhu waachi kaayyadhu itti qophaa'e jechuudha. Fuudhuu saniif qophaa'e nu hundaa'u rabbiin warratti dalagu rabbiin waa godhu. Lammaffaa qophaa'e hojjedhu qophaa'e fuudhuudhaaf. Eega gartee sadaffaan eega qophooyitee waan fuutuunis qopheeffattee mana keessa galtus qabaattee bakka qubattu qabaatte dubartii naamusa qabdu ta diin qabdu ta iimaana qabdu ta warri kabajaan guddisa barbaadan dubartii sii oliin barbaadin beekumsaanis qabeenyaanis ta beekumsa sirra qabdu ta qabeenya sirra qabdu hin barbaadin sun yoo isiin fi si barbaadde malee ati barbaaduun rakkoo fida booda tuffii fida kabajaan hin jirtu si galtee dubartii diin qabdu ta iimaana qabdu ta naamusa qabdu ta gartee miidiyaa irratti beekumtiin qabne hoggaan akkana siin jedhu ta miidiyaa irratti namni hundi isii daawwatee quufee miti dubartii hayaa qabdu ta naamusa qabdu laalladhu akka dhiira gariin ta'in rabbi isaan haa qajeelchu nuuf isaan illeedha hawwiin isaa guddoon dubartii biyya faranjii jirtu ta biyya alaa jirtu barbaada wanni kun dogongora yoo ati gartee isii sun jaalattee dhugaadhaan fuudhuu deemtallee qabeenya sii jaalatee akka biyya san baasu akka biyya san achi baaftuuf deemaa akka asna fiduuf deemaa namni si dhugoomsu hin jiru isii irraa illee dhugaan harkattu jechuudha ifii ol hiixatte atiis ifii ol harkifatte as amata meeqachi bira deeyta isiin ifii si barbaaddee yoo taate irra salphaa irra wayya ifii yoo si jaalattee ifii bultiidhaa isiin si feeti jechuudha diinis qabaattee biyya alaa yoo jiraattee ifii si feeti ati immoo diin qabdi biyya alaa jirteettee yoo jala deemtee dhibbarraa yooti harka takka harkachuun ni mala yookaan karaa hundaanuu warra isaanii dheeyxee yoo gaafattellee jaalala qabeenyaa ta'uu agarsiisa. Akkaati biyya san deemuudhaaf barbaaddu akkaati isiin barbaanne jaani atuuni beeyta kana maarraa siima si galtee darajaatii barbaaddadhu darajaatii hoggaan siin jiru nama sii oliin barbaadin ifii oliin harkifatin qabeenya qabaannaan dalagattee bulfachuu hin dandeenye jennaan tasii wajji deemuu dandeessu filadhu tasii wajji deemuu dandeessu afran ta waliin qabdu yoo rabbi sii kannees suni bareeddu ka rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam dubartii waa afurii fuudhanii jeeti afran irraa bareedina dubbatee warri isaanii qabeenya dubbatee qabeenya isiillee dubbatee warri isaaniillee akka warra guddaa warra kabajaa qabu dubbatee maayyii irratti diin qabdu filadhu jee yoo diin qabaatte yoo sodaa rabbii qabaatte kana hunda caalti alas si gadi hin darbitu shaantaa kee alas hin keeysu waan kana hunda qabdu yoo fuutee jechuudha maaliif sodaa rabbii qabdi iimaana qabdi ta diin qabdu iimaana sii ilaalii filadhu jechuudha
qabeenyaas haa qabaattu bareedinaas haa qabaattu rabbi sii kanninaan rakkoon qabu garuu iimaana sii ilaalii filadhu ta iimaana qabdu yoomiyyuu taanaan addunyaan akka dhumtu beeyti akka addunyaarra keessummaa jirtu beeyti akka irraa deemuu deemtu beeyti sin darbitu mana kee keessatti illee yoo diin qabaatte ilmaan kee diina irra sii guddifti obsiteeti amala gaariin illee sii hojii jiraatti sii sin arrabsitu arraban dheerattu sin xiqqeessitu jaalala dhugaa sii kanniti kabajaa sii kanniti si galtee obboleessa kiyya akkana ta diin qabdu biyya feete haa jiraattu yoo diin qabaatte ta diin qabdu iimaana qabdu rakkoon qabdu biyya feete illee yoo jiraatte yoo iimaanaa filatte jechuu isiin sun yoo diin qabaatte sin tuffattu maaliif yoo diin hin qabaanne yoo sodaa rabbii hin qabaanne yoo addunyaan ni dhumtiin beeyne oo gartee atillee bilbilte bilbila kaasuun dantaa lafan laaluu dhufa mesejjii ati ergitu lafan laaluu dhufa yeroo ifii fedhan si dha'uun mala lafarra si harkisuudha kuni miskiina duraanuu wayii bakka barbaada jaani ni beeytaatu ifirra kisheesin jechuu barbaadeeti eegas abbaa kiyya qophooytee ta diin qabdu harkattee maskootaan hin dhaqin hulaadhaan dhaqi waatul buyuuta min abwaabiha warra isaanii mubaasharaa dhaqii gaafadhu warrarraa fuudhi jechuu warrarraa fuudhi eega fuutee boodatti immoo wanni sirraa eegamu fuutee eega fuutee nikaa godhattee sii kannanii fuutee rabbi galatoonfadhu kasii laaffise guyyaa san silaa waatuu nama diin qabu nama imaana qabu yoo taate haati mana keetii miidiyaa irraa waan gootuun qabdu suuraan isiitii fi viidiyoon isiitiif jechuudha mana keessatti jaalala kan ni taafi mana keessa sodaa rabbii atiis ni jaalatta ni kabajja ni guddifte jechuudha nama rabbi sodaatu waan ta'eef namni rabbi sodaatu yoo jaalate mataa irratti hin deemu yoo jibbe hoo hin taaneef nagayaan gallakkisa namni rabbi sodaatu kana jechuudha nama rabbi sodaatu ta'ii oggaa fuutee mana fiddees kabaji guddisi jaalalaas dhugaaraan kannii fi qalbii isiin cabsin hamilee isiin tuqin si galtee mana kee keessatti akka abbaa taatee fi ka obboleessaatti ka haadhaatti ka waa hundaa taatee fi jechuudha kabajjee jaalattee gorsitee harka wal qabattanii karaa jannataa wal oofuu khayrii irratti wal ajajuu hamtuu irraa wal dhorkuu yeroo ati nama diin qabu taate isiin nama naamusa qabu ka diin qabu taatee walitti dhuftan manni keessun sun mana diini khayrii irraa deema ilmoon isin jidduu argamtu ilmoo diin taati maaliif isiin sagaggaalummaan beektu naamusaan guddatti diin qabdi hayaa qabdi sodaa rabbii qabdi jaalala rabbii barbaaddi ati sodaa rabbii qabdi jaalala rabbii barbaaddi rahima kee jabeessiti ati rahima sii jabeessita yaa allah nama sodaarraa walitti dhufee sodaa rabbii qabu isiinis maaliifin bultii jaare beeyti bultiin owwasaasaa beeyti gama gama qabanii deemuu barbaachisa obsa barbaachifti bultiin ammaas si galtee bultiin akkuma fedhanitti kunis achi butee kunis as butuu miti guyyaa dura ol fuudhanirraa bultii itti gaafatama akka qabdu isiinis itti gaafatama isiirra jiru beeku atiis beeku isiin haqa kee beeku ati haqa sii beeku akkuma rabbiin jedhu min aayaatii an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayhaa jeeti rabbiin haadha manaa tana isinumarraa isinii uumee eegaa dubartiin aadamirraa uumamtee rabbiin duwwa jaalala isin jidduu godhee rahmata isin jidduu godhee akka gara isii qubattanii hafuura baafattan godhe jechu rabbiin taaliif oggaa rabbiin bultii kanaa sii kanne galgalaa ganama rabbi galatoonfadhu gara rabbii dhiyaachaa deemaadha yeroo dula fidattus inni nama diin qabu ta'uu isiin nama diin qabu haa taatu nama sodaa rabbii qabu oggaa walitti dhufe bultiin isaanii bultii bareedduu taatee jiraatti rabbi isin haa milkeessu bultii bareedduu rabbi isiniif haa godhu